Tole daawwattoota hordoftoota chaanaalii kootii akkam jirtu fayyaa keessanii ani nagaa kootii galata gooftaa lafaa fi bakka jirtanitti nageenyi jaalalli Kiristoos isiniif haa baay'atu jirtu miti anillee jira isinillee akka nagaa taatan waaqa koorraa abdiitiin qaba nagaa kootti aansuudhaanii warri haaraa taatanii karaa chaanaalii kootii dhuftanii laayikiin tuquudhaan jalqaba sabiskiraaybii fi koomentii gochuu hin dagatiina dogoggora jiru karaa koomentii naa barreessaayi har'a nyaata tokko shabaab kubis kan jedhamu nyaata araboota keessaa akka itti hojjetamuun sin daawwachiisa jedhee yaadatan jira fedhaa fi jaalala Kiristoos yoo ta'e turtiin keessan nafaana haa ta'utiin jedha kanatti aansuudhaani adaraa keessa warri maatii koo hin taane maatii kootti dabalama warri maatii koo taatanii jirtan immoo gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu eebbifamaa isiniin jedha tole karaa nyaata hojjechuu keenyatti haa deebinu nyaata kana hojjechuudhaaf daakuu yookiin xaayiin kan jedhamu gilaasii lama yookiin birciqqoo lama nu barbaachisa birciqqoo lama qopheeffadhe jechuudha garuu akka itti hojjetamu akka biddeen Itoophiyaa fakkaata haalli isaa xiqqoo ishee xixiqqaateeti kan hojjetamu malee akka itti hojjetamu sin agarsiisa jedhee yaadee jira turtiin keessan nafaana haa ta'u wantoota na barbaachisan qopheeffadhee tan jira jechuudha unqulaaliin nu barbaachisa haala kanaanidha birciqqoo lamadha kan nu barbaachisu sukkaara mala maankaa gurguddaa afur nu barbaachisa haala kanaan qopheeffadheen jiraan sukkaara nu barbaachisa ittaan suudhaanii haliibbineedoo maankaa gurguddaa lama nu barbaachisa haala kanaan qopheeffadheen jira haliibbineedoon hundi keessaniyyuu hin beektudha yaada unqulaalii haala kanaan unqulaalii lamadha kan barbaachisu unqulaalii lama qopheeffadheen haala kanaanii ittaan suudhaanii mele yookiin soogidda jechuudha soogidda xiqqoo nu barbaachisa jechuudha baay'ee miti soogidda haala kanaan xiqqoo jechuudha nu barbaachisa kamiiraa yookiin irshoo maankaa guddaa akkanaa tokko nu barbaachisa pikin paawudarii haala kanaanidha maankaa xiqqoo gimmaasha isaa jechuudha hirdii yookiin kurkum kan jedhamu haala kanaan maankaa gimmaasha nu barbaachisa ittaan suudhaan eelii jedhu kaasittan hin beeku akka afaan garaagaraatti hin beeku akka iddoon jiru kanatti eelii jedhama namoonni baay'een beekuutii dandeessu haala kanaanidha mala maankaa xiqqaa gimmaasha nu barbaachisa jechuudha kanaaf iyyuu bishaan xiqqoo lab jedheenidha kan hojjennu haala kanaan edda gooneen booda bishaan xiqqoo nu barbaachisa jechuudha haala kanaanidha haala kanaan nu barbaachisa jechuudha bilbila waraabaa viidiyoo waraabaa baay'ee tokko namatti hin mijatu baay'ee tokko namatti hin tolu jechuudha waraaba walitti deebina jechuudha xumuree daawwattoota koo waan afaana turtaniif baay'ee galatoomai duraan bilbila qabadhee waraabaa hojjechuu waan natti hin tollee fi haala kanaan xumuree tan jira kinoo haala kanaan jechuudha tarii yeroo hojjettan immoo if furdata yoo ta'e bishaan itti dabalachuuti dandeessu jechuudha haala kanaan qopheeffame biyaansi sa'aatii tokkoof walakkaa taa'uutii qaba jechuudha turuutii qaba jechuudha akka seeraan bukaa'utti jechuudha
kaza yeroo bukaay baay'ee tokko hin bareeda jechuudha akkuma biddeen Itoophiyaa baay'ee tokko namatti tola jechuudha ijjisaa kanaaf iyyuu itti fayyadamuuti dandeessu sinin jedha dogoggora jiru immoo wantan keessa hir'ise immoo yoo jiraate koomentii jalatti naa barreessa ani illee sinirraa barachuutiin barbaada waan ta'eef jechuudha ani hamman beekudha kana sinitti agarsiise bakka itti dogoggoretti immoo sin koomentii jalatti naa sirreessa sinin jedha baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabaja na bukkee dhaabbadhaa na jajjabeessaa subscribe fi like koomentii gochuu hin dagatinaa yoo sinitti tole immoo share gochuudhaan na bukkee dhaabbadhaa sinin jedha yoo wal jajjabeessine yoo wal bukkee dhaabbanni gatii tokko nun gaafatu waan ta'eef kanaaf iyyuu laphee qulqulluudhaan walaa guddisnu sinin jedha dhugaa baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabaja warri hanga yoona jabaadhunaan jettanii warri na bukkee dhaabbattanii waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisuu eebbifamaa sinin jedha haala kanaan xumurree jirra sa'aatii tokko biyaansi gaa ture bakka yeroo xumura irratti walitti deebina jechuudha haala hojii irratti walitti deebina hangasitti nagaadhaan naaf tura baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabaja dogoggora jiru immoo sonatti nimin na bukkee hin darbina sinin jedha waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu eebbifamaa darbaa deeman sinin jedha baay'ee tokko sin jaaladha baay'ee tokko sin kabaja booda walitti deebina nagaan naaf tura tolee daawwattoota kookino haala kanaan xumuree tan jira haala kanaan xumuree jira sinin jedha baay'ee tokko ni jaalattu baay'ee tokko kino haala kanaanidha kanan xumuree jiru baay'ee tokko lasallasaa baay'ee tokko namatti tola jechuudha haala kanaan hojjetachuutii dandeessu sinin jedha baay'ee sin kabaja baay'ee sin jaaladha haala kanaanidha kino akkasittidha kan hojjetamu wan osinitti tole share naa gochuudhaan na jajjabeessan like comment gochuudhaan na bukkee dhaabbadhaa baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabaja subscribe gochuu hin dagatinaa na bukkee dhaabbadhaa dogoggora jiru immoo comment jalatti naa barreessaa sinin jedha viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaadhaan naa tura